Yaani rahaa jechuun namni tokko hafuura baafachuu fi gammachuu ni feetaayii jedha. Waan san hanqa xumuraatti mee gurra keessaniis naa liqeessaadha. Hiriyoota keessaniifis share godha. Rabbiin khayrii guddoo share isinii haa godhu. Walumaanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iimaanaan nu haa gammachiisu. Akkasi kaa. Meegaa itti fufnaa baarakallahu fiikum. Hayyee. Fa inna salaata durri salaataan eegalla. Salaanni tuni obboleen kiyya obboleeyyan kiyya kan islaamaa. Salaatu cibaada aadaa miti. Cibaadaadha salaanni. Salaanni namni salaatu tuni aadaa osoo hin taane cibaadaadha. Aadaa akka fedhe te godhatee namni akka fedhe goggodhu osoo hin taane cibaadaa ittiin guddooti. Eega namni toohida qabatee toohida eega qabatee itti aansitee salaanni amrii guddoodha. Fariida waajiba min arkaani diin. Arkaana diin kanarraa rukniin diinirraa takka isiin. Yoo salaanni jiraanne namni islaama hin jaamu. Shahadaa qofa qabateef maanaan qabu. Namni arkaana islaamaa kanarraa lammaffaan salaata. Lammaffaan salaata. Fahiya isiin umuudu diin. Umuudul islaam jechuu bara. Utubaa islaamaati. Manni kam yoo utubaan qabaanne hin jigu salaata hoggaa siin jedhan kana laaftutti hin laalin. Salaata jechuun utubaadha. Qaa'idaa isiiti. Mana hoggaa ijaaran ta qabdee teessuun waa hunda ta harkaa qabdu isiidha. Walfaasilu bayna al-kufri wal iimaan. Abalu nama iimaana qabuu fi islaamaa fi kaafira jechuun wanni gargar fooyaa isiidha. Nama salaatan salaanne nihaayitti kulliyya ni ka dhiise namni sun kufrii ta'e kaafira taa'ima. Kufrii ta'e jechuun nihaayi dhiise. Guutuu dhiisee keessaa achi bee warra kakkadeessu garuu munaafiqallee haa jaamu. Si galtee abbaaye. Wamanzilatuhaa fil islaami sadarkaan salaanni amantii islaamaa tana keeysatti qabdu bimanzilati raasi fil jasad. Sadarkaan salaanni qabdu sadarkaa mataan qaamarraa qabu. Mataan yoo murame qaamni jiraatu. Qaamni kophaa jiraachuu hin danda'u, mataa kophaa jiraachuu hin danda'u. Salaata hoggaa sin jedhan akkasi. Salaata jechuun akka mataa fi asii malaal kuni mataan hoggaa sin jedhan mataan kun amma meeshaan isaa hundi kanaa waliidhaan waan qaamaa kanaa walitti deema. Kophaa isaa jiraachuu hin danda'u. Maaliif namni hoggaa mataa irraa mura hin agarree? Khalaas kute jechuun wannummaan takkallee mataa irraa murraan. Maaliif wajji deemti wanti. Namni tokko amma hajjii haa godhu, soomana haa soomanu, zakaa haa kafalu haa baasu, sadaqaa haa kennatu, waa hunda haa dalagu, toohida haa qabaatu. Yoo salaanni hin jiraanne ibaadaan isaa faayidaan qabdu hin qeebalamtu takkalleen hundinuu hin qeebalamtu jechuudha. Salaanni yoo hin jiraanne. Gartee abbaa dubbiin jabduudha. Si galtee? Fakama annahu akkuma laa hayaata liman laa ra'sa lah. Akkuma namni mataan qabaanne jiraachuu hin dandeenyetti falaa islaama namni isliminnaan qaba salaata hin qabaannes isliminnaan qabu. Namni salaata hin qabne isliminnaan qabu. Waan fedhe haa dalagu. Hojiin isaa hojii bareedduu haa taatu. Wanni inni hojjetu hundi haa bareeddu. Namni salaata hin qabne isliminnaan qabu. Waan fedhe haa qabaatu. Inna nuura alladhi yudii'u lana at-tariiq. Ifaan karaa nuuf ibsu tajiduhu najiduhu fi salaa. Ifaa silaa iimaanaa ka xurree si ibsu salaata keessatti agarta. Salaata hoggaa salaatti iimaanni kee kun qalbiin tee hafuura baafachaa deemti. Xurreen tee gara khayrii dalaguutitti hawwita. Namni salaata hin qabne hoo badii biraa keessa deema jechuudha. Fassalaatu fi salaati salaata keessatti ifa harkata namni. Fassalaatu salaanni kuni tuthiru al-abde wa tuzakkii gabrichaas gabrittiis ni qulqulleessiti. Ni xihaarti. Niis ni qulqulleessiti waa hundarraa'u. Si galtee abbaayi. Watahrusuhu ni tiisiti. Watasuunu min alfaashaa'i wal munkar zinaarraa waa hundarraa si tiisiti. Yoo sirraa qeebalamte. Yoo gogombisu baatte. Yoo salaata akka rabbiin sirratti sharxii isii saylan eeggattee arkaana 14 eeggattee waajibaata 80 waa hundaa wajjin heerasii khushuu'atti gootee qaamaa qalbiidhaan salaatte zinaarraa si tiisiti iznii rabbiitiin. Salaanni jechuun inna salaata tanhaa anil faashaa'i wal munkari jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sigaltee abbaaye akkana jechuu. فما وقف العبد موقفا أعظم ولا أشرف من وقوفه بين يدي ربي عز وجل. بوتان صدركا قدو قبدو تخبجا قبدو تنمني قوا درا دابتي صدركا قدو تركتو تكفول ربي درا دابتشودان منجرتو. الله أكبر جتي وقايدتي غير صلاة وقاتي ديبتي بوتا قدو تنمني إيمان تركتو طمأنينات تركتو خشيات تركتو تنغرتي رهات تركتو بوتان أكا ربي سيئوم درا دابتشودا هنجرتو. يسأله ربي درا دابتي كرت حاجاتي تيمت ilmi namaa yoo waa gaafatte si jibba yoo rakkina kee harka sirraa dheeysa haaliini yeruma ati gaafattuun maaliif sallallahu alaihi wasallam akkana hin jenne akkam jeban aqrabu maa yakuunu alcabdu yeroon gabrichi hedduun rabbitti dhiyaatu yeroo sujuudu saniya wahuwa saajid faakthiruu sujuudan keessa waan haajaa qabdu kadhadhu haajaa waan qabdu rabbitti himadhu yeroo sujuuddu san hin gogombisini akkasi jechu yeroo namtichi gabrichaa fi gabrittiinis ka rabbitti kadhatan yeroo tami ni beeyta yeroo salaata keessa jiran san jechuun. يحمدوا ربي فارسا ويناجيه اتية مقوبة يا رب توكي رك بجيه مالف يريد نفرة نمني صلاتون رفعة صدركا نفرة الدنيا غيستيس ربنا كول فولو مقانسا كول فولم صدركا كاركتو فدا آخرت اللي وإقالة الأثرات دوغنغوريسا كيرجا ديمو لا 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 بديسا كارارما ديمتو وكشف الكربات ركوني سجرتو كراهي كجا ديمتو فهي راحة دائمة rahaa namni boqonnaa yeroo hundatti godhu salaata. Namni guwaa salaata seena hafuura baafata. Namni salaata sirri salaatu rahaa godha. Hago gombisu rahaan harkatu. Siigaltee abbaayi akkana dubbiin. Linnufuusi mutma'inna qalbii gartee irra gassabatte irra gajjatte toggaa salaanni kee azaananii jettee dhaggeeffatu. Inna salaata kaanat eesh على المؤمنين كتاب موقوتا جيم ربي مؤمن الرتي بر كتابة ورقة بريفما يرو بكمتو تاتي يرو بكمتو نكم أزانني بو هنا زان أزانني هنا زان يرو إيقتا لا الله كيسافو زمان كانت دبين تولتي نمني سلكي خيسة أزانا قبوفتي أزاني أصو لالكا دقيقة عشان دقيقة خرجة برتي أصو دقيقة خرجة أوقافي خسيهم وجرا سلاني دياتي يا الله. طيب لكي تشعر من خلايا أدائها أوقع صلاة صلاتك إيماني رهار كتوف هي أنها تناجي أوقع قرتي رهار كتوفيتي تناجي بين يديه ملكوت كل شيء نما قرتي بلچا وهندا دروقار أبتي تيجت قسمي قبو قدتشي قبو خوان جدو تنجرو قبو خوان آخرا جروس قبو ربي سبحانه وتعالى وهند قبو آنگون هندي تسات تنشارمني علمي نما آنگون إساني سني شوممتي نيس نشارمتي تربي مو نيس نشارمت نيس شوممتي خلاص نجير آنگون تساتي نمني سشومو سنجرو نمني سشارو سنجرو جچو خالق خنا درا دابت خيس غيب بيخ ركوتي بيخ حاجاتي بيخ وان سجرو سن بيخ جچو حاجاتي تاتي نمتي مچون دندين هند بيخ rakkoo silaati nama baaftee haajaa jabduu qabdu nama dubbachuu hin dandeenye namas jaalattutti himachuu hin dandeenye isatti himachuu dandeessa. Li'annahu ni beeka. Yaa Allah osoo ati hin dubbanne beeka garuu osoo beekuuti oduuni jee natti himadhu siin jee haajaate jechuudha. Si galtee abbaaye? قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجمان خالق رسول ربي صلى الله عليه وسلم كيان ما من امرئ وانتاني ilma namaatirraa muslimarraa taxduruhu salaatu maktuubaan salaanni waajibaa katti geeysu fayuxsinu wudu'ahaa yeroo salaanni geeysisan udu'a isaa sirrikka udu'atu yaa salaam udu'a isaa ka tolfatu eegasii hoo oggaa allahu akbar jee salaata seene khushuu'a sii ka tolfatu rukuu'a sii ka tolchee sirritti salaatu la'illaa kaanat kaffaaratun limaa qablaha min addunuub dilii dabarte dura hunda rabbi si araaramu malee hin taaneya ati badii uggaa dalayte achuma gara galteeti badii dalaydee jirtaa mire oduu kee sirri guutatta dogongortee jirta ilma namaa namni dogongoree hoo jira dogongortee michi deebiteetuma oduu kee sirri guutattee qaamaa qalbiidhaan achi deebitee allahu akbar jettee salaata kee salaatta haajaa tee rabbitti himatta akka sii araaramu gaafata rabbiin sii araaramu malee hin taane jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam ni araaramaaf jechuun maaliif dilii isaa hunda rabbiin tadabarte hunda isaaf araarama dilii akkam. ما لم يأتي دلي قدوان في دنيف ما لم يأتي كبيرة وذلك الدهر كله دلي قدوانة دلقنيف تتقواتي دلقنيف صلاة ركال مانتي صلاة تقناتو خنوان سيمارا ديما ربي سبحانه وتعالى ديفما سيقولا ديما رسي دبرا ديما وانتي دلي قدوان دلقنيف دلي قدوان توبة برباد جرتي الرئيس برباد ديوان سنين سيقال دي أباي صلاة قل قل يسهدي دلي قدوان دلقنيتم الله أكبر انجين خن سري دامتي صلاني نمني كيبلمي بك زناتي نقرت بك فرشوتي نقرت وانندتي نقرت ربي سنيتيس يوسر را كيبلمي ربي نور كيبلم. الصلاة صلاني هي أكبر وسائل لحفظ الأمن وني نجينا ماتيسا وني قدون نجي المنا ماتيسا تك صلاة وانجرتو نجيتنا مات ايتو والقضاء على الجريمة مجرموت الجريمة أدى تغرتي نمنقوا صلاة وان سنم درت تغرتي ربما تقوتو وانك صلاة انجرتو ويا نمنقوا صلاة صلاة نم وزيد الديم نم وزيد الديم ور نمنقوا صلاة نم خيري دلقو بكسان قبان قبو جتو مالف وانجو وسائل التربية قدنا ونين من رب قدسو قبو إسيدا ربي سبحانه وتعالى كجي وأقيموا الصلاة صلاة الآباء صلاة سرتي أركانها وجه واجباتها وجه خشوعها وجه وهند سيتي وجين سيقلتي أباي أدو أمالين تاتو سرتي أدو أخي قوتنو إيغا أدو أتبودتي خشوعا قاما قلبي صلاتي هنغو قنبسين تناف ربين وأقيموا الصلاة الآبا يرور الصلاة إن الصلاة صلاني وصلاة سرتي وان جنهندو ايدني تنها سدوركتي فاشارة زنارة سدوركتي منكرة دادارة سدوركتي ولذكر الله أكبرك ذكري ربي تواهم تجعل جتشو زنيتو قدورة أتي ذكري ربي وانقوتوف ستي ستي. الصلاة صلاني هي سر النجاة مسترة نمني نجيه بهورات وأصل فلا هم دي نمني قمتشوتي أركتو حافظات للصحة فيانمات الرتيستي دافئة للأذى حمتنا مرة ديبفتي مطرودة للداء ركبت أمام سيفتي مقوية للقلب قلبي لجبيستي إيمان رد مفرحة للنفس لبف قمتشوف الدي مذهبة للكسل كسلان ما خجيفتي إففنا أمام سيفتي منشطة مركانك أبتي سلاني يا سلام منشطة للجوارح قامني خي مركان ركتا نشاط ركتا جتشو قامني خي مركان ركتا سيقال شارحة للصدر قمت تهسبلتشات ديمتي مغذية للروح روحيتي دينجيستي روحينتي دينجية أنانية ركتي كنما نياتا كرتي ببريدا نياتو تتي عكستاتي منورة للقلب قلبي تيسي إبستي حافظة للنعمة نعمة ربي سيغن سيتي ستي دافئة للنقمة دلنسوس الرادي بفتي جالبة البركة بركة رسي فدي ها مبعدة للشيطان سر فقيستي مقربة من الرحمن رب السئيستي رحمانتي وهي أول ما يحاسب عليه العبد والنقبرتي درغو ياك يا مرة قافة موت إسيدا دلقا إسات الرا فإن صلحت يوك إبلمتي الراسلان فودمنان فقد أفلح أقام الكاون من سن وأنجح نقيبه مالف والنسن بودا ولافتو جتو وإن فسدت يوصلاني بدك إبلمو دبدي فقد خاب هونغوه وخسر خساره ربي ور خساره نونغوريني. المحافظة على الصلاة صلاة الرتيفتشون يرو الرتيفتشون عنوان الصدق أدراشا رقالات والإيمان خيمانات والروالة مقبوتو قنا الرتيفة قناتو صلاة يرو الرتيفة والتهاون بها للافسون صلاة كمالي قدون ها علامة الخذلان تكينينا مفدي خسارة هونغونا مفدي نمني صلاة كفدي قدو خلال لافس خيرو الرادبرس ها خقا إساتولتي صلاة خوقا فرديسو يا سلام. طريقها معلوم طرين سيبه كمالا ها وسيلها طرين قرتي طرين وني سين قبتني مرسومة قدامي جرا جتشو خايسين ديمو مالف من حافظ عليها نمني صلاة خنا الرتيفة كانت له نورا إفاي سافتاتي وياك ياما فول خيني إفا أدي بكي سجودون بكي ودوا هندنيفت قامي خيف اللكسنجا دكان سن كيس سيب سجتشو وياك ياما في قلبه قلبي تيسي إبستي ووجه فول خيسي إبسة وقبري تيسي إبسة وحشر قيا خافم. الله أكبر. قانون دم فيتو أباي. Mee ajaa'iban jettu, qalbiin ifaa hoggaa harkatte, fuulli ifaa hoggaa harkatte, qabriin ta'e ifaa hoggaa harkatte, guyyaa kaafamiinsaa hoggaa ifaa harkatte, maal barbaadda kanaa? Wakaanat lahu burhaana, gaachana sii taati. Wanajaata yawma alqiyaama, nagaya si bahuudha harkatta guyyaa qiyaamaa yoo kanatti ifatte abbaa kiyya. وحشر نخافمتا مع النبيين، نبيوتا وجه سخاسا، والصديقين والردقاء دبت وجه خافمتا، ورك أبي بكر فا وجه خافمتا، ورت نبيوتا في ور الصديق هم دا وجه، والشهداء ور جهاد درقم هم دا وجه خافمتا، والصالحين ور صالحة هم دا وجه خافمتا. سيقلتي وحسن أولئك رفيقا، نئمان جرخنا وجه خافمودا ونتوا تلتيه هي كانت ولنجرت جتو جرخنا وجه ربي سخاسون نئمان أسي تيمتي نبيوتا وجه خافمون، شهداء وجه، صديقين وجه، جرى صالحا وجه، يا الله جرخنا وجه نئمان ربي ور وجه خو مواغر نمني صلاة الرتيفتي أكنا جرخنا وجه خافما أجن. ومن لم يحافظ عليها، أمو فالان كنا نمني صلاة الرتيفتين دقيفت، نمني صلاة الرتيفني لم يكن له نورا إفا إسافنتات تك، ولا برهانا قاتشن إسافنتات رقام باتو جتشورا، ولا نجاة نجيبه نركتو. وكان يوم القيامة نتاويا قياما هي مع قاروني في فرعون في هاماني في أبي بن خلف وجه خافما ربي سانرانون قرني warri salaata irratti hin tiifamne jara kanaa wajji kaafama. Kan duraa immoo jara reefu dabarsinee wajji kaafama jechuudha. Fi salaati, salaata keessatti teessirul umuuri, amrii tee tajabaatte rabbi sii laaffisa. Wa sharhi lissadri, qomatee rabbi sii bal'isa. Wa zawaali lhumuumi, hiraarsi jiru rabbi sirraa oofa. Wa dhahaabu lghumuum, ghammiin gaa tawasanaa daangaa dabartee beekadhu. Sanis rabbi sirraa oofa. Wa iyaanatun alaa umuuri lhayaati, haala jiruu irratti rabbi sii gargaara. وقضاء الحاجات تسيف جيفمتي سيف قوتمتي. فكم نيل بها من المسرات، بلو رها جمتشو هدو نمني اتين أركتي. وأنواع الخيرات بفخير أدادات أركتني. وعظيم البركات قدو والنبرخا غيستي أركتني إسي لجتو. ولهذا جعل الله تناف ربي صلاة خنقري قرة لعيون إيا دسي إيا إنيوف ور حرار الجروف ور هندافو. قال تعالى ربنا كنجا واستعينوا غرغار صفتا، چنقي نمني تيرتو، نمني حاجة قبدن، نمني ركون تيرتو، ربي تجابرا نجني لالمي ربنا كجو أباي أتخا صلاة الرافيدي أكا جارتين كجلتو برباد، صلاة الرافقاتي كإلمون كجلتو برباد، صلاة ديفتي كفو جارتين أكيار كتو برباد، آجو أجار سنجي أكار كتو برباد، مالك أكار كتو برباد، رها قلبي أكار كتو برباد، نجي أنك جيفتي رفو خمفيتو رجيفدو نمني صلاة الإيسي ملكي نركتو ربنا كجو واستعينوا غرغار صفدا أينون نمت كبيه بلتومو مو أينون نما بيكما تجارمو لا ربنا كسين جو رجيفدو واستعينوا غرغار صفدا بالصبر أبسان نما أبسان كمني وان تك قولون دندو أبسان أمنين كمني صلاة خير ما تك دلقون دندو بدير نما أبسي بكسدي قودم أكا علماء جن بكسدي توكو خير رتي دلقون رتي أبسو لما فان بدي دلقون را أبسو صدفان مصيبة سبوت يقام كرمت رتي أبسو دو ربين تنافي واستعينوا درا بالصبر أبس نامي أبسان كمني صلاة مثلا سرتي صلاة نيجو بس أكمل قولا درا أبسا سبر باجس بربي تجا درا أبسان غرغار سفرنو والصلاة اتيانسي صلاة غرغار سفرنو إيجا أبسا قباتي صلاة غرغار سفرنو وإنها جر لمان تبني لكبيرة وان قدورة اتدربون دندونا مني إن يملئ إلا على الخاشين ورا ربي صداته ورا فول ربي برباد ورا ربي جالته قفاته اتدلق ملي وقام الكرميس أبسي وهندت ملي جرخان اتدلقون دندو ورا كمي ورسو الجنان الذين يظنون ورا سمو ساني خيست يادو ساني الله أكبر الله أكبر يظنون اتهما نسيان نبيخا يكينتي أنهم ملاقو ربهم. Rabbii wal harkuuf taa'uu isaanii warra mirkaneessee beeku sani wal harkuu teenya simaa baluu malee na dubbisa balu Rabbii wal agarra warra je'ee mirkaneessu sani sammuu keessatti. Yaa salaam, as keessa jirti. Boru Rabbii wal harkuuf ta'a almushtaaquuna jechuu bara warra Rabbii wal harkuu fedhu sani sammuu keessaas tanaa jira. Rabbii wal harkuu, fuula Rabbii harkuu warra jaalatu sani boo warri kun jechuu warri obsaan gargaarsifatu, warri salaata heddummeessu si galtee kan salaanni isaa sunnaa heddummeessu waajiba bira kutee. Ya salaam, waannahum ilayhi raaji'uun, oggaa duunees Rabbitti gara Rabbii deebinaa warra beeku saniya. وكان رسول صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ogdaa hazamahu amrun, amriin oggaa isa qabdi, dubbiin takka isa dhibdi, waa haajaan isa mudatti, وقع في شدة rakkoo keessa oggaa bu'e فزع إلى الصلاة, gara salaataa jarjara dafee. صلى الله عليه وسلم oggaa waa isa mudatan, cinqiin, rakkoon, wanni takka nama dhibaa isa mudannaan kara salaataa jarjara صلى الله عليه وسلم. Akkana jaa: وقال وجعلت قرة عيني في الصلاة, dasiin tiyya, gammachuun tiyya, rahaan tiyya salaata keessa godhamtee jira. وكان ينادي يا بلال jaan lallabee bar يا بلال رضي الله عنه يا بلال أرحنا بالصلاة, hafuura nu baafachiis salaataan irraa, hafuura nu baafachiisi. La salaata keessatti hafuura nu baafachiisi, kottu hafuura baafannaa jechuudha. Namni hoggaa salaata seene, warri dur hoggaa salaata seenan irra harkatan, akka Urwaa ibnu Zubayrii faa ka isaa salaata jiru miilarraa muran. Yassalaam, warra kanaa jira. Warra masjiidni jigee waarra bu'ee warri magaalaa jiru hundi horii dhufee inni ka salaata jiruun harkini jira. Bokka kiyyaa keetii waname nuti ggaa salaannuchi waa eegaa dhiiroo kopheen takkaatamte moo dhiiroo maaltu maal ta'e, yoo silkii wanna jette chitti risaalaa yoo dhufte laalaadha maalit jirra jechaadha. Yaa subhaanallah, nuti karri jiru kara biraati. Ummanni oggaa salaata seene rahaan isaanii ajaa'iba gootaaya. صفة المؤمن, bifti mu'minaa, المفلحين, warri milkaa'u, warri gartee milkaa'u, مبدئون بالصلاة, warri salaata keessatti milkaa'u. Warri salaataan milkaa'u sun eenyu isaan? Warri waan kan harkatu eenyu? واستحقاق, warra kanaatu واستحقاقية ميراث الفردوس, dhaalmaya jannatul firdoos warri dhaalus warra kana boo, warra dhugaan salaata irra tiifatee qaama qalbiin tiifate kana. Rabbiin akka jiru waan hin jennee bara barra akka jiru dhagaye: قد أفلح المؤمنون, dhugaa milkaawe mu'mintoonni kiyya. Rabbiitu jaabara, muuminni dhugaa milkaawe, muumina dhiiraatii fi dubartiinis hundi isaanii muumintoonni milkaawan. الذين, eenyu isaanii warri milkaawe kun? Warra maallaqa qabu moo, warra humna qabu moo, warra bareedina qabu moo, warra barnoota qabu moo, warra kami? الذين هم في صلاتهم خاشعون, warra hoggaa salaatu qaamaa qalbiin salaatu san, khushuu'a warra salaatu san. Yaa subhaanallah, duwwoo san booda maal argata warri khushuu'aan salaatu kun, kasirri salaatu kun? Yaa Rabbi, wanni isaan harkatanoo maal? Rabbiin akka jiru subhaanahu wa ta'ala, warri kuni wanni isaan harkatan maali jennaan, والذين هم إسان ننسني، الله أكبر، والذين هم على صلاتهم يحافظون, warra salaata irratti fatani, yeroo shanan isiitu waajiba irratti fatan, sunnaalleen dabarsa. Warra waajiba bira kutee sunnaa irratti illee tiifatu sani, warra salaata irratti tiifatu jechuudha. Bakka deemanitti warra hirriibaan hin dabarsine, silkii irra guuttatee namaanis na kaasi jee yeroo irra warra salaatu sani warri milkaa'u jechuudha. أولئك, warri salaata irratti tiifatu kun, ka khushuu'aan salaatu kun, ka qaamaan qalbii salaatu kun bar Rabbiitu jaanii jenne. الله أكبر، أولئك هم الوارثون, isaani warri mana kiyya dhaaluu taa'u, warri jannata dhaaluu taa'u isaani je. Jannata qulfii warri fudhatu isaani, achi ka bashannanu isaani, fuudhanii rahaa godhan, nyaatanii dhugan, bakka gartee rahaatti godhan sanitti kafi sagaraa dhaqaan hin jirre, kaniin dalagaan hin jirre, kachiin deemaan hin jirre, ka dhiironiin fuudhaan hin jirre. Jaartiinis kunoo si bira, jaarsinis kunoo as jira, makaddaan ta ajaa'ibaa nyaattee wanni dhuydu hurkaan sirraa baatu. Ya salaam, أولئك هم الوارثون. Fooqii ajaa'ibaa ta diqeyaa fi meettaan jaaramte, faaya lu'uluu adda addaatiin jaaramte san, هم الوارثون, warri qulfii fudhatee umrii dhaaluu isaanii boo. Aboo, mana addunyaa tokko amma namtichummaan biyya bulchu tokko qulfiin sii kanna yoo siin jee, waan namtichi san fedhu ni goota moo gootu? Ee, mana addunyaa karraa deemtu kana yaalma namaa yaaddee dubbii tana, mana addunyaa kasilaarraa deemtu kana. Yoo qulfiin sii kanna siin jee mana miliyoonuma tokkoon gurguramu haa dhiisi 100,000 haa jennu woma xiqqishoo takka manuma tokko ni jabeessita. Rabbiin duuba jannata al-khuluud ka keessa dawaamtu karraan baane karahaa keessa gootu ka dullumtin jirre ka dhukkubnin jirre yaa Allah maal jeetiin maal si hima si galtee dullumtin jirtu dhukkubnin jiru cinqummaan takka hin jirtu rahaa godhu nama jibbuun haasidummaan waanyummaan wannummaan takka hin jirtu. Alladhiina yarisuuna alfirdoosa hum fiihaa khaaliduun. Khalas dhumte dubbiin qulfii jannataa fudhatan achi keessa rahaa godhan. Nyaata feenaan subhaanallah hoggaa jaan dhufe nyaanni warra nama kaddamuu jira ijoollee rabbiin achi keessa uume dhufe nyaanni hoggaa dhufe alhamdulillah quufnaan fuudhame dura yaa subhaanallah inna fil jannati rasuulaa jibar sallallahu alaihi wasallam jannata keessa maa laa aynu ra'at waan ijji namaa takkaan arkiniitu jira jeebo walaa udhunun sami'at waan akkanaa jiraata gurrin dhagayiniitu jira jee ولا خطر على قلب بشر قلبي المنمار وانا كان جرجي تكاخ خيسن ديمني تجرجمو خناسي جرجتو مالف. وفي استراد آخر يولا من كتاب الله ربي كتاب ربي غيستي ورقرتي للمكرمين من أهل الجنة والرخبة جم جنة غيستي تأتي مداومة على الصلاة خبجال من ركتو صدركان من ركتو ور صلاة الرتي تيفتو جن في أول الصفات صفة سالي درا خيستي في وتأتي المحافظة عليها بودر ما استرفتو ربي سبحانه وتعالى بفلمنا ما خنا دبتيتي آخر الرتي إن الإنسان خلق أهلو أجيتي كينيغلي المنا ما كوم بيكم طبيعة جرجراته وما بيكدوغا مالف أتشراني قالتي والذين هم على صلاتهم يحافظون إلا المصلين جي ربي سبحانه وتعالى المنا ما وإذا مسه الشر جزوع قام توني تلفتيسكا بوتامي لولي إيه تشفيقي وإذا مسه الخير منوع وقا ربي ما لغا النفس نيسن صدقة زكاة بافت إيه نمالي ربي إنما هند دبتيتي إلا المصلين جي والرسالات مو جرخنا الراقبة آية إلا المصلين ربي جابرني جنة والرسالات مليجي والرسالات يوم مصيبان التبوتيس إنا لله وإنا إليه راجعون جن ربي اتفدي بيخن وهم درتو الحمد لله جن على كل حال جن نبيخن جتو دو إلا المصلين جيت ربين والرسالات مليجي سنبود وقالك أسمد دابتي الذين هم على صلاتهم يحافظون ربين والرسالات قفوسون تاني والرسالات الرتيفة سني صلاة قفامتي صلاة قفا جن ربين عكي إلا المصلين جيتي لا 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 الذين هم على صلاتهم دائمون جروهن دور صلاة الرتيفة سنية إلى قولها أنكم بكتنا جيوتي والذين هم على صلاتهم يحافظون والرسالات الرتي سر يروسي إيقاتيتي فتسني أولئك دو ورقني في جنات مكرمون جنة فردوس كيستي بشننني برچا بچول الدنيا وصون تاني مكرمون جتشو مال جتشو برسي قلتي خبجا سبقرن خبجر كت نمني خبجر كت بر جنة خيس بشننتي كنبيرا خطي فول ربي أغرت مالف يوم يكشف عن ساكن ويدعون إلى السجود جيتي وهم أغاني في قرتي حقوقين ساكمتي غاقرتو يعني ساكن وقاميلا ربي سبحانه وتعالى خيسان ملي وقاقوقين وغاقرتو ساكمتي رفي قياسا خشوع قد وري ربي تيامن وري أغانسي الصلاة وري خانو أكما كان جيكتك غوغوغيت تيام حافا وري صلاة كمالي قد مالف سببان ثاني وكانوا يدعون للسجود وهم سالمون سوى الدنيا رجلني خوتا صلاة أوقا جانين ديدات تران تنافى آخرتها نمتكو خا اسبورتي برسيسني سلامتا خن أوقا namni biyya bulchuuf salaamtaa hoggaa kannan baratee waan jiruuf salaamtaa ni kanna jechuuf si galtee kan hin beekne akkatti kan nu beeku jarri duraan addunyaa irratti salaamtaa akkatti kan nu barate salaata akkatti salaatu guyyaa qiyaamaa hoggaa rabbii isaanii harkan rabbii warra harkun waa godhu rab janii rabbiif sujuudan jechuuf kaanoo akkuma kana gajjeetti akka muka goggogeetti itti hafa jechuu warra sanirraa rabbi nun godhini tayyib haaya qaala rasuulullaahi sala allaahu alaihi wasallam إرجما ربي كان جابو ألا دقيا المنما أدلكم ميسين كتير شوجا دقيا مي رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم مي غرا غوري فردا رسول الله صلى الله عليه وسلم إسنين كتير شامين دقيا يا جرخين غرا غوري فردا ألا ما يمحو الله بهن الخطايا. Mee waan Rabbiin sababaa isiitiin dilii isinirraa haqu isin himuuhii jeen. Sahaabaan waan akkanaa kana radiyallahu anhum gurra isaanii baqa godhanii dhaggeeffatan jechuudha. Itti dalagan ammaas hoggaa dhagayan. Si galtee? ويرفع بالدرجات وان سببا سيتي ربي دلي سرها كي صدركاتي اسي والفود. قالوا بلى يا رسول الله. قرى قوري فرني دقو جران وهم جارين قام قلبي تقولني جتشو صحابون نخبر. قال إسباغ الوضوء على المكاري يرو نفسين ودوء جبتسن ودوء قوتتشو يرو قرتي نفسين ودوء جبتسن يرو قبنا فاجتي مال ودوء خي سرتي ودوء سرتي جتشو. وكثرة الخطى إيراف تركان في قد سورة إلى المساجد خر مسجدا وانتظار الصلاة صلاة إيجاتشورة أكا مغربة فوقا صلاة كي شاي يعني صلاة الردي جاتشورة إيجاتشون نسمنا على صدركا قوامله واجبها مجاتشورة. وانتظار الصلاة بعد الصلاة يرو صلاة كا صلاة نخال رفو دندنجي إيجاتنا فذلكم الرباط قا أكنا ما خرار بي غيستي لمي جهاد غيس جروتي نمني رب العالمين. رواه مسلم. ولا يظن أحد أن هذا الفضل العظيم صدر كان قدون تنم تكون سهين عند ذهاب إلى المسجد وقوم مسجد دي مكفر كتن سهين فحسب لا نو مسجد لكي كفر كتا ستين فقاتين بل هو كذلك عند العودة من المسجد وقام مسجد الرادي بتيس ني أركتايا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إركما ربي ما سكجان مرها إلى المسجد نمني خرا مسجد ديمي إلى المسجد الجماعة داف سج صلاته داف مرة هايا فخطوة تمو سيئة تركان فين إني درا تركان فد دل الراهيت وخطوة تركان فين لمدى تكتب له الحسنات خير إساب الرئيسا ذهابا ورجعا أقاديموس أقاديموس. يا الله أبو ميني مالاي أبو المدي راقرتي يورو مزيداتي كديمتو تركان فين تكاتو الفوت دل سر ربين سببا ستناك تان خيري سي ختما هنكاتي مسجد رأيتوتي صلاة وقاتي ديبتو سنكمان خيتت أبوني ما تنفن دبر سير المريرة بودبين أبو أجائب يا أبو. الله أكبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم أما صدرك أجائبات من خرج من بيتي نمني ما نسات الرابي متطهرا طهارتي ودوأتي إلى صلاة مكتوبة خرا صلاة واجبة صلاة فأجره أجر نساك أجر الحاج المحرم أكغرتي أجري نما حجي داف إلى تيتو كوركتا كنما جيغو ديو سنتانا كنما جيدا تيجتو أجري قدور. الله أكبر. ما عدم الأجر أجري نمو قدور من أجر الخارج من بيت إلى بيت من بيوت الله صدر كان نما مزيدنا من الرابه غير مزيد ربي ديمو أين يسون رجال أين إيروان لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ورنا الجنة بيزي سانين تجانا جني ساني ونمان تكلين صلاة الرا جماع ربيزي سانين غوني ساني ورسنا ربنا واغودو جچو مالف إلى بيوت من بيوت الله لأداء فريدة واجب صلاة راف واجب ربي نسرب غوري جيس راف يدرك يوميا يخرج للصلوات غجا هندرا لصلوات الخمس صلاة شنان صلاتف به مسجد ركي صلاة آية أجر من خرج كما غريف دبرسنه أجري نما غرتي حجي داف حدتيت يكركتجن. بل أخبر النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي ماس إبسيتي كجي أن الله يعد ربي نقبيس نزلا دقسي في الجنة جنة خيستي نما غرتي عريسة نما فولته قچلانجاني قباواني كم إيغان دقسني دقسي أدادا قراني في الله أكبر دقسي كس قراني جنة خيستي إيغاني إينيو namni kasi diggisanii eegan kun diggisiin godhamtee wanni hundinuu maali sii maqaa akkasi maqaa isaa suuraa isaatiin achirra barreessanii akkama Allahu akbar jannata keessatti nama salaata jamaa irratti ifateef rasuulli ka jedhe dhaggeeffadhu gurraa guurii fuudhee ilma dhiiraa man gadaa ila almasjid namni gara masjidaa ganama fajriidhaaf subiidhaaf deeme awraa zuuriis asriidhaas maghribaas ishaayiidhaas نمني صلاة شنم مسجدتي كانت ديمي صلاة خوني أعد الله له ربي نساف قبيسة نزلا دقسي أدى من جنة غيستي كلما غدا أو راح يرمى جنما قلقل ند الدي بخاري هم غيستي قبوتي سيدي جنة غيستي. متفق عليه حديثني بخاري مسلم توديس. وقال صلى الله عليه وسلم رقم ربي كجل من تودى في بيته نمني منسا غيستي أدوته فأحسن أدوة سرتي. Tolfate guuttate. Summa ata almasjid, ammas masjida ka dhufe, fahuwa zaa'irullah wa haqqun almazur. Rabbi laaluu dhufa, ziyaaruudhaaf rabbi ziyaaruu dhufa, mana isaa dhufe jechuu bara sii galtee. طيب، وحق على المزور، حق halaaluu dhufan san irratti rabbi irratti أن يكرم الزائر، nama isa laaluu dhufe kana kabajuun. رواه الطبراني. Si galtee abbaay? Kabajaa keessummaadha jechuu barate. Keessummaa dheeyxi rabbi bira, masjida isaa dheeyxi, rabbiin si kabajuun beekama. Niyyaa tee tolfadhu. بل إن الله سبحانه وتعالى، rabbiin oltee qulqullaa'e oltee، وهو الغني عن كل شيء، isaa waa hundarraa qulqulliidha، يفرح، ni gammada، بقدوم العبد إلى المسجد، ogaa gabrichi kara masjidaa dhufu ni gammadaaya، لأداء الصلاة فيه، yeroo ati dhuftee salaata keessa salaatu rabbiin ni gammada. قال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan akki jaan nabiyyiin صلى الله عليه وسلم، لا ergamaan rabbii، لا يتوضأ أحدكم، tokkoon keeysaniin udu'atu, udu'atee hoo jechuudhaan، فيحسن وضوءه، udu'a isaa ka tolfatu sirritti، ويسبغه، sirritti bakkaan اقتربت صلاة المغرب. Bakkaan ga'ee، ثم يأتي المسجد، waggaa dhufe، لا يريد إلا الصلاة، salaatuma malee hawaan biraa takkan barbaanne، فيه، masjida keessa salaatu malee، إلا هي يتبشبش الله له، يعني rabbiin itti seequ malee. بشبش jechuun bashaasha hoggaa sinyan fuula bareedaa arku malee hin taane jechuun. كما يتبشبش أهل الغائب بطلعة، akka namni warra imaltuu irraa deeme hoggaa dhufe kam fuula bareedaan itti gammadanii sirri simatan san arkataa. رواه الإمام أحمد odeesse. يا الله. قال ابن الأثري رحمه الله، كجي ابن الأثيري رحمه الله: البشر فرح صديق، saahibni saahibaaf gammaduu saahiba dhugaa jechuu, dhugaadhaan sani jechuudha jaamaa jan bashush hoggaa siin jedhan. فالصلاة، salaanni kuni هي، salaanni ati salaattu kun akkuma barakaa qabdu rabbiin dilii sii araaramee sadarkaa sii ol fuudhee khayrii adda addaa sii kanna. قال صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbi akki jee: لو أرأيتم، gartanii na dhageessaa jeen sahaabotaan, aboo jara kiyya sahabaatiyya، أرأيتم، mee hin garre isin، لو أن نهرا، mee na himaa jeen, osoo layni guddaa yaa'u hulaa teeysan dura jiraate kan guyyarraa taraa shan namni tokko irraa dhiqatu، هل يبقى من درنه من شيء، diliin isarra ni haftiihi jeen. Namni imma bishaan guddaa laga yaa'u kanuma dhiqatu, qaamaas uffataas qulqulleeffatu, guyyarraa xuriin ni haftiihi jeen irratti. قالوا لا يبقى من درنه شيء، xuriin irratti naftu jedhani, wasakni tokko irratti nafu, ni qulqullaa'u kan namni guyyaa tara shan dhiqatu jedhee qaama seenee dhiqatu bishaan guddaa jennaan. فذلك مثل الصلوات الخمس، fakkiin sun akkas fakkii salaata shananiiti. يمحو الله بهن الخطايا، dilii tee akkasin rabbi sirraa dhiqa jeen. Akka bishaan xurii namarraa dhiqu sanitti rabbiin dilii tee sirraa dhiqaa yaalma namaa. متفق عليه. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. إن أهمية الصلاة، sadarkaan salaanni tuni qabdu islaminaa keessatti, waajibummaan isii، فلا عذر في تركها، isii dhiisuun dhibdee tokko hin qabu namni tokkollee yeroo takkallee، سواء yeroo في السلم، yeroo nagayaa haa ta'u، أو في الحرب، yeroo lola jiruus dhiisuun taatu salaanii yeroo takkallee jechuudha. Maaliif? في الصحة، oggaa fayyaa qabdullee، أو المرض، oggaa dhukkubsattullee dhiisuun taatu yeroo hunda. فمن لم يستطع أن يصلي قائما، namni dhaabbatee salaatuu hin dandeenye، فليصل، ni salaata، على قدر استطاعته، kuma danda'u irra salaata. Maaliif? Kataa dhaabbatee salaatuu hin dandeenye taa'ee salaata. Kataa'ee salaatuu hin dandeenye ciisee salaata. Ogguu takka illee hin haftu salaanni. Maaliif? Nabiyyiin صلى الله عليه وسلم akki jee بقوله صل قائما، dhaabbadhu salaati. فإن لم تستطع، yoo dhaabbattee salaatuu hin dandeenye، فقاعدا، taa'ee salaati. فإن لم تستطع، yoo dhaabbattee gartee teessee salaatuu hin dandeenye، فعلى جنب، cinaacha qilbaddee biciisii salaati. رواه البخاري. Abbaayee dhageessee, yeroo takka namarraa naftu. Yeruma takka hin haftu isiin warratti irratti ifatu rabbiin waa godhu. فإن فوات الصلاة من صلوات، صلاة مرة صلاة خطيف صلاة dabarsuun مصيبة كمصيبة سلب الأموال، namni salaata dabarsu, salaata tokko dabarsu, akka nama musiibaan guddoon itti buutee qabeenya dhabeeti. والضياعات وفقد الزوجة، akka nama jaartii dhabee، والبنين، ijoollee dhiiraa dhabee، والبنات، ilmaan dhabeeti. قال النبي صلى الله عليه وسلم من الصلاة الصلاة صلاة jeeti namni من فاتته، namni salaanni isa dabarte، فكأنما وتر أهله وماله، akka gartee horii fi qabeenyaa fi ilmaan isaatirraan. Dhabeeti jee. Rawaa Imaam Muslim. Akkasitti hisaabamti. Waan laaftuu sitti hin fakkaatin. قال عبد الله بن شقيق رحمه الله كجي كان صحاب محمد صلى الله عليه وسلم صحابة بانا لا يرون شيئا من الأعمال دلقا إسيديسون تركوا كفر غير الصلاة إسي لكسون نما كفر سيفت صلاة ملي هل تكا هنركني جي صحابان صلاة نمني إيسا كافر جال. رواه الترمذي. فالتفريط في أمر الصلاة خنا غيستي دانقا دبرون كفيتي غغرون من أعظم أسباب البلاء مكر قدا سببا وان إسيتين مكر قدا ربي نما في دوتي والشقاء هونغون نما دفا ها دنكن جرورا كودا جچو الدنيا خيستي عذاب قبري خيستي عذاب إقابة آخرة قيا خافمتي. قال تعالى ربي نكجي فخلف من بعدهم خلف. ربي نبيوتا غغاري دبتيتي إبراهيم دبتي عليه السلام موسى دبتي عليه السلام هارون دبتي اينيون مغا إسماعيل دبتي إدريس دبتي جرى خنا هم دبتي أنبيوت جرى غغاري خنا فارسي دبتي دو فخلف من بعدهم جي جرى عجائبا خنا بودو حفا تقود فجي أمتا تقو warra tokko hafa ummata ajaa'ibaa tokko dhufe jara kana horteelee isaanii kana booda jara gaggaarii kana booda jara ajaa'ibaa tokko dhufe ya rabbiin min ba'dihim jara san booda warri dhufe khalfun hafaa tokko adaa'u salaata warra salaata ergaru khayeroo irratti hin salaanne akka fedhe salaata taphatuu dhufe wattaba shahawaati warra fedhii nafsee jala deemu musalsala tokkoon laalu jira maarree takkaan godhu jira dukkaana tokkoon oofachuu jira maal akkas godhu jira fedhii nafsee jala deema awan irraa dhiisisuuta salaannaa warra ja'u tokko jechuu du'a rabbiin jee warra fedhii nafsee jala deemee salaata taphatu suni fasawfa yalqawna ghayyan ibidda jahannam ghayyi kajaamu kan gaarri addunyaa dhaqu keessa baqee yaa'u keessatti ganaa galata rabbiin isaanii galchuu ta'a. Ibidda kana keessatti rabbi irraa najaa nu haa baasu warri salaata ergaru kana jechuu. Wa inna mimmaa yunaadaa lahu جبين ونغرتي سلا غرتي ادتي اوواچو في قبض ويجعل القلب قلبين غرتي مكدرا حزينا هرارو في قبض تقلبين اتيادو تتهرارتو ما فشا بين كثير من المسلمين وانا رجدو مسلما فتيجرو من سوء سنين حمتو فقطو وان دلقا فقطو وتفريط وتضييع لهذه الصلاة. صلاة ارغرو صلاة ردان قاد برسو مسلمني صلاة التوجه وني نما ياچسو تسمو نما ركبستو تقلبي نما نغوتو ارى مسلمني صلاة التوجه راخنا غرين اساني رهدون صلاة كفدان غوغورو ات توجه خنا هدو نما ياچس من هدو غيس يو سنت ابا منا يو صلاة هاتي منان صلاة هاتي منا يو صلاة ابا منان صلاة وري يو صلاة جولين صلاة مصيبة اولان بكا هندتي ونكم فاجئ جرى جچو قوني مصيبة غدودا جچو خان ارانتنا امه مسلمه غيستي زمان خنا غيستي فاجئ جرى جچو. قال الزهري رحمه الله كجي زهري رب رحمته قالوا في دخلت على أنس بن مالك الرانولسيني رضي الله عنه قياتك وهو يبكي إسابه الرتولسيني فقلت له ما يبكي أبو ما بوش يا أنس كي ما تسبوش سنجيني فقال لا أعرف شيئا هم واتك هم بيق مما أدركت على عهد رسول صلى الله عليه وسلم واني زمن رسول تلك برا رسول وجه تلك برا إلا هذه الصلاة صلاة خنملي وهذه الصلاة قد ضيعت واني نبوشس وان جبدو رسول التلقبه وجين قلتي صلاة ترى صلاة خنا صلاة نمني الرت توجه جرو خنا نبوچي سيج غافني سن غاف غرتي انسي غارمال غافت غاف صحابات قرن نمني كفد غراجو خنا مني ارانتنا خن غرتي جمعه قف صلاة جرم جولمان اسلاما. رواه البخاري. اشتد غضب على رسول صلى الله عليه وسلم دلسون جباتي غافتك رسول الرتي على المتخلفين والرسالات جماعة راف الرتي جچو فقال عليه أفضل الصلاة وأزكى سلامة كجي لقد هممت نية الدوي أن آمر بالصلاة صلاة التي أججو فتقام كيسين أذانمي إقامم ثم أمر رجلا قرباتك أججي بون يصلي بالناس أتدي إمامتي صلاة زيني ثم أنطلق مي برجال معهم أمة كفر حزم من حطب قرآن قرتي هذا قرآن فورا كان صنفوني إلى قوم لا يشهدون الصلاة خنية الدبجي أمة رفني صلاة صلاة قرآن فوني جيسني إبدتشني منساني ربو بودا يادوي. متفق عليه. هنكس تكت صدرك قبدي سيقلتي. وقال أبو هريرة نكجي رضي الله عنه لأن تمتلئ أذن ابن آدم قرر من ما قوتموتو رصاص بيسان كان قررت بيساني قوتوتو خير الله يسافر رجالة من أن يسمع نداء ولا يجيب أذان لقيه أذر ملت لفور أبو راجتو. فاتقوا الله وبلي ربي عصدانو أيها المسلمون في دينكم عامة، دين كيسان ولي غلطي، دين كيسان هند غيسان ربي صدادا، وفي صلاتكم خاصة، صلاة كيسان كيستي خوبتي كيساف ربي صدادا، عمرين صلاة تنقدورة والنيسي جبدورة، فأتوا لها راغبين، وصو جالتني وصو فيتني صلاة هنگو قنبسا، وأمر ربكم أمر ربي خيسني فردارا جلدي ملاسيما خيسافو صلاة فجريدا. فصلاة الفجر صلاة سبيلا ميزان للإيمان، ميزان إيمانات، إيمان نساء نمني صلاة سبيتين بيكما نمني إيمان نساء جتشورا مالف. وإمارة ملتو من أمارة صدق صاحبها، صاحب نساء رقان ربي تيامني رقان إيماني قبا ملتون إني بيكمون خانة جتشو صلاة سبيتي. فلا يشهدوا warra filamaa malee salaata subii kana nama jabaa nama iimaana qabu qofaa dhufee salaata jechuu. Wa innaka la ta'jabu, wanni si ajaa'ibsiisu mimman azhara imaaraati iltizaam, warra yoo laalte bifti iimaanaa irraa mul'attu, warri salaata qaamni isaanii gubbaan irraa mul'attu, maa xayyibiina dhahaab wa iyaab, nama gaarii wajji deemiinsanii ka dhufan, summa hum mafquduuna fi salaati alfajr, salaata hunda dhufanii salaatan salaata subii jara akkasiisanii agartuu yaa. لا تكاد تراهم إلا في فترة متباعدة، قياتك دفي قياتك هفي خانة كسته أكسملي والرمان سلا إيمان الراملته بك صلاة سبي سنتي وري أركمون جباتا يو دلقاني سخافتي دلقاي تخدي متاتي ملي. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم رقم ربك ليس الصلاة صلاني وانتاني صلاني ألفات أثقل على المنافقين، منافق الرتي صلاني الدون باع قبدو تألفات سبي في إشاء داجا، ولو يعلمون أصوبيخني واني سيتنا غيس جرا أجري سين قبدو سلامي لدبني إلا شرقني دفني صلاتني جي رسول صلى الله عليه وسلم. دوت ياد دويتين جرا مؤذن عججي مؤذن أذاني صلاة إقامة نما إمام تهوف اتقوري ثم كماريف دبرسني قرآن فودي أمة صلاة خان الرب بورا ياد دويجي. تناف صلاة سبيدا صحابة برتي مقياس يزنو به الناس ميزانة اتقرني بيغن نما دفي سبي صلاة أمني صحابة جتو. ابن عمر رضي الله عنهما كنا نتاني جن ابن عمر جابر عبد الله ابن عمر تجا إساف عباس رس ربي أجالته كنا نتاني إذا فقدنا الرجل في الفجر أقانما ديراتك سبي رادمني والإشاء سبي في شاي خندفني أقاتان أسانا بذن اتبنى جن خلاص إيمانا جنة ذن اتبنى جتو نمني سبي في شاي مزيد نركم ذن اتبنى جن. تناف صلاني غرتي صحابان هدو جبيسا ترى نبلي صغية دمانا غرتي جنة التين سينوتي من صلى البردين جي رسول صلى الله عليه وسلم نمنك أبنا لمان صلاة جنة سينا جن خيسافو غرتي البردان هما صبي في عصر رجاني صلاة شنان الرتو هند الرتو تيفدو ايغا صلاني سبيلاتون أمانادا irratti tiifadhu waan jabduudha salaanni subiidhaatuni namni subii jamaa wajji salaati baallama rabbii keessatti hajan ilma namaa baallama amaanaa isaa keetiif sin barbaadin rabbiin namni salaata subii jamaa wajji dhufee salaate amaanaa rabbii keessatti tiqa rabbii keessatti yaa ilma namaa bakka rabbiin itti si eegurraa yoo si dhabe yoo si dhaqqabe ibidda keessa si darbaa tanaafu salaata irratti haa tiifannu eegaa azaanninis wal jala geeti. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبليان المديرة صلاة الرتيفة شمرنيس مسجدتي يا جماعة وجين شمرنا مو مانا خيستي صلاة الرتيفة سنة سدمي فدا خيري رتي ولي غرغارة خيري دلقدا ربي ورقة جيلي ولي قجيلي خيري دلقي ربي الراكب له ورمي الكاي ربي نواقروتي. هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأن لقي فتنف قالت خيسا فردوس ربي سنفا خفل أصول انديمنتي شيخ علي جمع بيجي فيسبوك الرد بيجرا لي في ورابا جرا بيجي نساء سرني جرتي أكا هرماتن خبجا في جلالان فين إسنغا فدا بيجي ساسن قدسا في جلديما هرماتا دعوة إسان هندنو نجالنا دعوة شيخان كي هنداتو نجالنا هارا برنو جلديمني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.